Akkam jirtu har'a gaaffii deebii barataa tokko wajjin qabna. Akka xumuraatti waliin tura. Akkam jirta barataa Ambastuu? Nagaa galata Waaqayyoo nagaa. Nagaa galata Rabbii. Egaa har'a waan tokko wal gaggaafannee wajjin tattabanne jechuudha. Egaa mee barataan Ambastuun eenyu? Eessarraa dhufe? Amma maalirra jira kan jedhu of ibsiitii eessatti akka dhalatte? Galatoomii jedha. Maqaan koo akkuma jechuuf yaaltetti Ambastuu Abbuun jedhama. Kan inni dhufe magaalaa Bishooftuurraayi. Kan inni dhaladhee guddadhe magaalaa Bishooftuurraa xiqqoo karaa baadiyyaa tokko jira. Kan mana ganda Qaatillaa jedhama. Ganda Qaatillaa keessatti inni dhaladhee guddadhe. Okay, baay'ee gaariidha. Namatti tola. Kutaa tokko haga kutaa 8 achumatti baratte jechuudha. Kutaa tokko haga kutaa 8 ani baradhe mana barumsaa Baallee Rukkeetti. Inni maaliifini ganda keenya illee miti garuu lafitti keenya waan ta'eef inni baay'ee nutti dhiyaata. Kutaa tokko hanga 8 achitti baradheen naannoo kutaa 9tti immoo karaa magaalaa Bishooftuutti kan darbe. Kutaa 9 haga kutaa 12 magaalaa Bishooftuu mana barumsaa Ifaa Boruu Kattaa sadarkaa lammaffaa kan jedhamutti kan baradhe. Okay, baay'ee gaariidha. Haalli sadarkaa barnoota keetii baay'ee namatti tola. Egaa kutaa 12 mo'achuma mana barumsaa Ifaa Boruu sadarkaa lammaffaatti kan ati xumurte jechuudha. Akkami qophiin kutaa 12 akkam ture? Akkamitti qophaa'aa turte? Haalli immoo achi yaa'u waggaa tokko guutuudha kan isin kutaa 12 qophaa'aa turtanii akkam ture haalli qophii sun? Haalli qophii baay'ee bareeda. Nutis akka mana barumsaa keenyatti kan qophaa'aa turre barattoota tokkummaadhaan jechuun gurmiidhaan hojjechaa jirre kutaa 12tti qo'annaa lisii gaggeessinu jechuudha. Nuti barattoota baay'eedha. Akka barattoota 6-7 hin taana. Qo'annaan illee gisee qo'annu tokko taanee hojjumaan qo'achaa laabireerii hojjumaan deemaa akkasitti qo'achaa turre akkasitti kutaa 12 taa'an jechuudha. Yaa ta'u baay'ee namatti tola. Barattoota amma kutaa 12 barachaa jiraniif akkami? Keessattuu mana barumsaa Ifaa Boruutti kan barachaa jiran ijoolleen hin jijjiiru. Akkami akka keessanii sanitti tokkummaa qabu hin hojjetu? Jechuun akkasumas kutaa 12 jiran natti fakkaatu barattaani. An jira sunu garuu tokkummaadhaan hojjechuuf jechuun fakkeenya amma ta'e tokko hin tattaaran natti fakkaate. Akka odeeffannoo qabattus garuu akkasumas barataan baay'een hin jiru. Akka keenya sanittis baay'een hin jiru. Yeroo keenya barataa naannoo 400 akka isaan qorumsaa fudhate sooshaala wajjin dabalata jechuudha. Kanaafuu isaanis akka ta'e tokko jiranii inuma jajjabaatan jechuun akka odeeffannoo argate. Yaa ta'u baay'ee tokko namatti tola. Egaa amma kan jirtu erga kutaa 12 xumurtee karaa yuunivarsiitii Adaamaa Saayinsii fi Teekinooloojiitti yookaan Astuutti kan dhufte jechuudha. Egaa yuunivarsiitii Astuu kana seenuudha durumayyuu karoora qabdamoo akkami? Ani yuunivarsiitii Astuu kana join gochuudhaaf karoora tokko illee hin qabu. Maaliifini ani qorumsa biyyoolessa darbuu qofaa fi yuunivarsiitii garaagaraa seenuudhaaf jechuun akka itti dhageettan yuunivarsiitii Astuu fi Finfinneen Astuu Finfinnee kan jedhamu hin jiraatu. Isaan qabxii dorgomsiisanii fudhatanii jechaan dhagee. Kanaafuu immoo qabxii baay'ee guddaa waan natti fakkaateef gisee dorgommii waan ta'u natti fakkaanne. Kazaan akka carraa ta'e ijoolleen hiriyoonni keenya immoo hin qoramna ilaalla maaliif yaadlu wanti hundumtuu yaaliidhaan malee wanti hin danda'amne hin jiru naan jedhanii. Akka carraa ta'e gaasan isaan wajjin dhufnee yaallee guutumaan guututti hiriyoonni kee hunduu darbanii milkaa'an jechuudha. Guutuun isaanii darbanii jiru. Baay'ee namatti tola. Isin akkami ijoolleen wajjin qo'achaa turtan hundumtuu yuunivarsiitii tokkos hin ga'e moo kan isin biraa immoo yuunivarsiitii karaa biraa ga'een jira? Jechuun ijoollee yeroo baay'ee wajjin qo'achaa turre yuunivarsiitii tokko nu ga'e. Naannoo nama 6-7 akkas tokko nu ga'e. Kilaasuma tokko qo'annaa iddoo tokko. Baay'ee tokko namatti tola. Dhugaa baay'ee nama gammachiisa. Ijoollee hiriyoota ofii wal qabatanii bakka tokko ga'uun baay'ee gaariidha. Yuunivarsiitii Astuu kana keessatti mee haalli yuunivarsiitichaa akkamii? Gaafa gara yuunivarsiitii seenan gama barataa fireeshmaanii tokko gaafa gara yuunivarsiitii seenu wantoota hedduudha jechuudha kan nama mudatu yookaan chaalenjii hedduutu jira jechuudha. Maaliif iddoo namoota bakka garaagaraati walitti dhufantu jira jechuudha. Yuunivarsiitiin lafa akkasiiti jechuudha. Biyyoota garaagaraati namoonni afaan garaagaraa dubbatan aadaa garaagaraa amantii garaagaraa qaban
bakka tokkotti walitti dhufu jechuudha yuunivarsiitii kana keessatti. Hundumtuu immoo tarii doormi tokko wal ga'uu danda'u, kilaasii tokko wal ga'uu dandeessa, laayibirarii tokko, bakki nyaattu, bakki dhugduu bakka tokko fayyadamta jechuudha. Akkami haalli wal danda'u kun fakkeenyaaf gaafa keessattuu gaafa doormi tokko fa'aa barattoonni akkamitti wal danda'an achi keessatti? Biyyeen haalli wal danda'u barataan baay'ee iddoo garaagaraatirraa kan dhufe iddoo jechuun Itoophiyaa guutuurraa kan dhufan jiranii. Baay'ee garaagarummaan hin jiru jechuun haala wal baruu sanaan jechuun fakkeenyaaf amma doormii keessatti fa'aa barataa ol hin beekneen walitti galta. Barataan kun immoo fakkeenyaaf galgala ibsaa kan hin barbaanne jira. Kun yeroo ati galgala raftee yeroo halkan kaatee dubbisuu kaatu ibsaan ibsita kan hin feenes hin jira. Isa ol dandeechee waliin jiraachuu qabda malee wanti kan biraa chaalenjii irra nama hin jiru. Nama akkuma beekamu mana barumsaa astuun kun qorumsi isaatis yoo jabaattee qo'atte malee qorumsis akka yuunivarsiitii kun irraa xiqqoo gargar akka jabaachuu wayiiti jabaachuu jechuu qabda. Baay'ee gaarii. Amma yuunivarsiitichi egaa walla karaa lamaan barattoota barsiisaa jira. Tokko karaa pirii saayinsii fi pirii injinaringiidha jechuudha. Warra fireeshii kan baratan isaan keessaa pirii saayinsii namoo pirii injinaringiidhaati. Sirriidha akkuma jettu injiinaringii fi saayinsiitu jira as keessa gibbii kana keessa kan lamaan qofa jira. Isaan keessaa injiinaringii. Baay'ee namatti tola. Baay'ee tokko namatti tola. Egaa amma bara semestera lammaffaa irratti karaa iskuulii seentu jechuudha. Iskoolota sadan jiran keessa iskuulii kam seenuu barbaaddeeti? Bara dhufu waggaa lammaffaa irratti iskuulii kan jedhamu jira. Iskuulii sasseenta. Iskuuliin amma as keessatti injiinaringii ta'a iskuulii sadii jira. Elektirikaal iskuulii, siivil iskuulii fi makaanikaal iskuulii jira. Ani kan seenuu barbaadu isaan keessaa elektirikaal iskuuliidha. Elektirikaal iskuulii san keessa immoo wanta sadii afurtu jira. Sooftiweeriin jira, kompiitar saayinsiin jira, elektiroon kontirool pawariin kan jedhamu jira. Darbeetis immoo kominikeeshinii inda pawar kontirooliin kan jedhamu jira. Isaan afran keessaa tokko seenuuf fedhii waaqaa ta'e. Murteessiteerta akka seentu? Isaan arfan keessa? Isaan afran keessaa murteessan jira garuu kan waaqaa fi anaa qofatu beeka. Jechuun iccitumatti hafetta? Akkasuma wayyuudha. Haa ta'u akka rakkinaan ga'u gaafa immoo dhuftee seentu si gaafanna maaliif akka fiildi isa seente akka bara dhufu si gaafanna isa. Kanaafuu baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Walumaa galatti haalli gibbii tootaalii walumaa galatti akkamitti yaadde? Fakkeenyaaf amma keessattuu amma pirii semestera jalqabaati wal qabatee pirii semestera jalqabaa akkuma beeknu amma yuunivarsiitiin barattoota akka isaan hin barbaannetti yookaan immoo akka yuunivarsiitichi barbaadetti kan hin hojjenne barattoonni tokko hin jiru. Barattoonni akkasii sun amma yuunivarsiitiin kun irree kan ari'ee fa'aan hin jira jechuudha. Akkami warroonni sun barattoota baay'ee ari'ee bara kana. Akka odeeffannoo dhageetti garuu barataan hedduu balaa qabxiitti haa ta'u ani hin beeku garuu disiipiliin mana barumsaa kanaa xiqqoo baay'ee cimaadha. Barataan baay'een gallakkisee jira semestera lammaffaa kanaa jechuudha. Rakkoo semestera tokkoffaa irratti kan mul'ate garuu akkas infoormeeshinii akkasii dhaga'een jira. Baay'ee gaariidha. Dhaamsa dhumarratti dhaammattu yoo qabaatte sekendii soddoma. Dhumarratti galchuu barbaadu asaan gaa jedhee of iyyaanne jechuun yuunivarsiitii kanaan gala jedhee iyyaanne. Kun immoo fedhii koo osoo hin ta'e fedhii waaqaatiin kan naaf mijatanidha. Kanaafuu kana seenuu kootiifis immoo baay'een ofitti gammada. Wannan dhaamsa barbaadu guutumaan guututti barattoonni kamiyyuu bakka adeemsan ni ga'a. Kanaafuu jabaatanii akka hojjetanii fi akka galma isaanii ga'an immoo waaqayyo haa guutuuf hin jedhaa galatoom. Ulfaadhu turtiin wajjin gootee fi egaa turtiin barataa Anbassoo wajjin gochaa turre kanuma irratti xumura. Guyyaa biraa immoo turtii biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan turaa isiniin jenna. Ulfaadhaa an Fiqiruun ture galatooma.